Siif artistii itti kaata farii jidduu rakkoon jiru maali? Isuma kanarraa dubbannu mee waa'ee namoota dhiisaa. Social media kana faayidaa isaan beektaa namoonni cal jedheetuma ittiin nama arrabsuudhaaf, ittiin nama irratti duuluudhaaf, ittiin dhimma isaanii bahuudhaaf, ittiin wal ijaarsa neetwoorkii uumanii ittiin nama xiqqeessuudhaaf waan akka itti fayyadamaa social media rakkoo qaba beektaa. Addee Masarat Dhaabaa tika mootummaatti waan jukaastanii jirtan. Namni kun biyya keessatti immoo namoota Oromoon qabu jabaa keessaa tokko jamee himamaa. Maal jettu waa'ee Masaratti kadhaabaa ta'uu mirkaniin keessan maali? Public media irratti bahee waa'ee nama naasa'uuna atuun kana nan barbaadateeti FIB irrattis bahee dubbachuu nan danda'a. Aksesiin qaba sa'aatii meeqa dubbachuu nan danda'a. Addee Masarat Dhaabaa tika mootummaatti waan jukaastanii jirtan. Namni kun biyya keessatti immoo namoota Oromoon qabu jabaa keessaa tokko jamee himamaa. Isin ammoo asirratti namoota dhuunfaa waa'ee isaanii dubbadhochaa jirtan garuu dursitaniitu waa'ee namoota dhuunfaatti akka malee itti barreessitanii jirtu obbo Taayii. Maal jettu waa'ee Masaratti kadhaabaa ta'uu mirkaniin keessan maali? Miidiyaa dhuunfaa kan koo irratti miidiyaa kan lammii Facebook lammii irratti dhimma dhuunfaa ishee gidduu jirudha waan ta'eef isheenis kan dhuunfaa ishee irratti barreessite anis kan dhuunfaa koo irratti barreessite deebii kennuu waan irraatuu fi public media irratti garuu bahee kan uummataa irratti bahee miidiyaan keessa kunis public media irra jedhee nama waan ta'eefanii waa'ee nama tokko waa'ee ishees ifama akkanaa gootuu barbaada waa'ee ishees wal qabatillee jechuma irraatu dhaalameen siin jedha obboleessa koo. Public media irratti bahee waa'ee nama naasa'uuna atuun kana nan barbaadateeti FIB irrattis bahee dubbachuu nan danda'a. Aksesiin qaba sa'aatii meeqa dubbachuu nan danda'a. Garuu dubbachuun barbaanne rakkoodhuma jiru irratti naasaa rakkoo olii galaa irratti naasaa kanaaf asitti dhimma ishee irratti xiqqootu irra naa tartee gaariidha. Waa'ee itti kaata fariitis waan nama dhuunfaati jette garuu dursitanii waan dubbattaniifan isa kana kaasee ture. Namoonni baay'eenis gaafiilee baay'een na bira jira. Waa'ee isaan nu gaafadhu rakkoon jiru maali? Yoo rakkoon jiraate keessan hin fixatan turanii maaliif sadarkaa kanatti Oromoo jeeqan wanni jiru baay'een dubbatamaa ture. Namoonni baay'ees kanuma akka adda baastaniif kan barbaadan. Waan maaltu jira beektaa waa beekuu qabdu ani si kaa'eera kana fuula Facebook irra kaa'eera kan itti kaasii kan eenyu warra dhimma kana keessa jiran dhimmi kun isaan ilaallatu mataa tassaaree Facebook irratti barreessee jira. Public media irratti immoo waa'ee isaanii haasa'uun hin barbaadu. Kanaaf badee warri public media irratti ba'anii waa'ee nama haasa'anii jiru sirrii miti seerri miidiyaalee ni dhorka. Akkuma jette dhimmi akkasii dhimma jaarsummaadhaan yookiis dhuunfaadhaan waan fixatanidha waan ta'eedhaaf dhimmoota akkasii miidiyaa irratti ba'anii haasa'uun maqaa namaa xureessuun waan akkasii jechuun waan hin kamadhu waa baay'ee jira garuu asirratti haasa'uutu tiksiin isaanii sirrii miti seerri ni dhoowwa waan ta'eef kanaaf isa kana namaaf galchi kan ijoollee hunduma isaanii kaa'edha dhugaa ofii kooti persoonaal ishuu waan ta'eef persoonaal akkaawuntii koo irratti dubbadheera asillee jirraa tulaaltanii ni jedha. Tole kan amma rakkoo dhalate kana ati akka lammii taayyetti gara fuulduratti wanni kun deebi'ee akka uummata hin jeeqneef gara xumuratti akka deemuuf maal karoorsitee qabda wanni hojjetamaa jiru jira siif namoota amma walitti bubuutan kana jidduu rakkoon kun akka furamee Oromoonis tasgabbaa'uuf atis gaggeessaa miidiyaati hojii kan kee amanamtummaan akka itti fuftuuf jaalalli miidiyaan kun uummata biraa qabu akka itti fufuuf ati immoo dura taa'aa waan taateef namni si ilaalaa keessanii kanaaf wanni kun lammata akka deebi'een kaaneef yeroo maayii fayyisuudhaaf wanni hojjettan jira yookaan wanni hojjetuuf karoorsitan yookaan xumuruu dubbii tana jechuudha. Wanti ka'e bari olola sooshaal miidiyaati malee wanti qabatamaan hin jiru waan ta'eedhaaf waan haga kana miidhaa fide ani dhugaa sitti dhuguma sitti muudhaa fi duulamma kana geggeeffame waa xiqqoo ishee waan hir'ise qaba amantaa jedhu hin qabu nuti waan itti hir'ise hin qabu. Kaayyoon an qabsaa kaayyoon koozo faaksii dhimma kana waan hambise hin qabu hojii koo itti fufee jira televezyiiniin FIB konteentii duraan hojjechaa turerraa dabalee niwusii isa walitti bu'iinsaaf sababa ta'e sirriitti hojjechaa jirra uummata keenyaaf sagalee ta'aa jirra hojiin deemaa jira uummanni hojiidhaan ilaalee murtii kennuu danda'a dhiibbaa sooshaal miidiyaatiin wanti ta'u waan hin jirreef wachi sooshaal miidiyaarraa
Hojjechi kun isaa har'a hojjetee galgala hojjetu amma hojjetee guyyaa lama sadii hojjetaa isa booddee immoo kan biraatti immoo hojjechuu darbita. Waan tokko waan dabaluu hin qabu kanaaf anan dubbadhee waa tokko baay'ee itti kennaa hin jiru. Abbaa barbaade waan sanaa baay'ee tokko itti kennaa hin jiru dhugaa dubbachuudhaaf. Nan miine waan ta'edha. Ta'ee jedhanii duulatti geessanii duula geessanidha wanti ta'u hin jiru. Wanti dhiibbaa fide waan hambisee waan karaatti hambisee waan dhaabe waan itti nu rakkise waan hin qabneefi anumaatti hin fuune garuu hojii itti fufee jira. Komii nama keessa jiru immoo hojjettoota wajjin immoo wal qabate hojjettoonni hojiitti deebi'aa jedheen hin jira gaafa hojiitti deebi'uudhaaf qophaa'anii xalayaanii kenninaaf akka hojii jalqaban xalayaanii laannaaf hojjechuu danda'u. Yoo immoo lakkii hojjechuun barbaadnu miidiyaa kan biraa deemnee jennaan immoo kiliiraansii isaanii kenninaafi. Yoo immoo ijaaramnee deemna jedhanii adillee gaman danda'anii yoo isaan ijaaramanii mormii irraan qabu karaa gaarii milkaa'ina nawaa fi kallattii kooti